Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota obboleewwan qaqqaalii gaggaariiwwan ilmaan ayyaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga rahmaan nagaan olfatee ona isin ga'ee. Bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbi isin waliin haa jiraatu. Baga rahmaan jala bultii idatiin isin ga'e. Inshaa Allah rabbiin nagaan nu haa qaqqabsiisu kaa. Inshaa Allah rabbiin subhaana wa ta'aalaa hunda keenya irraayyuu hojii keenya jaallatee sooma keenya, salaata keenya rabbiin nurra haa qeebalu. Maasha Allah, tabaaraka rahmaan. Jiraatanii guyyootii kana qaqqabuun qaldii si agariin nama sana dhabne kana dhabne jenneen naandumaa rabbii keenya amma raroo otoo hin taane, waan immoo qabnutti alhamdulillah yoo jenne rabbiin irratti nu dabala. Niimaa rabbii kanaa silas lakkoofnee waa ittiin baanu. Allahumma lakal hamd. Niimaa hedduu rabbiin keenya subhaana wa ta'aalaa nurratti oolee jira. Kan lakkoofnee ittiin baane, kan lakkoofnee hin dandeenye. Allahumma lakal hamd. Nashkar namdallah daa'iman. Alhamdulillah, shukriin isaa gahu. Rabbii keenya naannumarra deddeebinee yoo galata galfanne immoo nu milkeessa rabbiin jechaadha. Itoo waan biraa miti, niimaadhumaa fi yaa rabbiin qaama keenya kanarratti nurratti oolee too yaadanne too lakkoofne jennee lakkoofne itti baanaa ittiin baanu abadan. Alhamdulillah, baga rabbiin jala murtii idati isin gahe. Warri guyyootii yoom jammarree? Guyyaa wixataati, itneena jammarree, itneena 1, wixata 1, baakaa 2, arbii 3, kamsii 4, jimaata 5, sanbat duraa 6, sanbata guddaa irraatiin 7. Alhamdulillah, guyyaa 7 soomne jecha. Rabbiin nurraa haa qeebalu inshaallah. Keessattuu warri ho'i isinitti hammaatee dadhabdanii, bakka yaada garaagaraatiin hojiin isinitti guddatee dadhabdanii, guyyattii arafaa sana daraa mana inshaallah khairii wal yaadachiisu dhufne. Guyyaa sana hin dhiisinaa, jabaadhaa. Gaaf sana akkan jettanii isin dagatinaa bi'iznillah. Baakadha, guyyaan arafaa guyyaa hajjaajoonni Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa rabbii kiyya, bakka sana deddeebisee ammallee nu dhaabe. Wallaahi akkatti nama gammachiisu gaafa arafaa akkasitti biyyi dhaabatan jechitii wayi waan jiru hunduu rabbi isaatti. Yaa rabbi, yaa Allah, labbeek Allahumma labbeek, labbeek laa shariika laka labbeek, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku laa shariika laka naa jedhan. Hundumtuu wal ga'ee du'aa yennaa godhu guyyaa arafaa. Allahu akbar, guyyaa rabbiin keenya nutti dhaaddatu. Allahu akbar, garboota isaatiin dhaaddatu. Garbicha amma kanaa, garbitti amma kanaan qabee guyyaa rabbiin keenya dhaadatu guyyaa arafaa sanaa. Guyyaa sana immoo warri dasii soomaan jiraanne, warri dasii soomaa jirtus, rabbi isinirraa haa jaallatu, isinirraa haa qeebalu. Anaa fi rabbiin isin haa jedhu sinumaa isin hajirii soomaa rabbi tokkicha kan beeku. Kanaaf rabbi isinirraa haa qeebalu. Warri dasii immoo soomuu hin dandeenye, haala isinii hin mijanne, guyyaa sana, guyyaa baakaa sana hin dhiisina. Iidin yoo rabbi jedhe arbaadha miti. Inshaallah rabbi nagaan ittiin nu naga'u. Haaliqni hunda keenya nagaan, gammachuun, dasdasiin nama ida kan dabarsullee rabbi nu haa taasisu. Ida kana ida barakaa rabbi nu haa godhu, rabbi nagaa ittiin nu haa ga'u. Hunda keessan baga rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jala bultii idatii isin ga'e isin jechuu isin zayyaruun dhufe. Musisa yookiin jara wajjin deemna. Kanaaf isin zayyara shabaka irraa bagidhe. Namittiin koo manaadhatti ida dabarsiti waan ta'eef isa haadha ishii bira deemnaa. Fagoodha immoo, sa'aatii 7 moo 8 deemnaa. Bakka mana haadha isiitii sirriitti fagoodha jechaadha. Bakka nuti jirru kuniif iddoo isaa nuti deemnu fagoo deemna. Inshaa Allah karaan lannaan deemu du'aa'ii hunda keessaniif isiniifan godha. Du'aa'ii musaafiraa immoo bi'iznillah alkariim rabbiin hin qeebalaa. Eessuma jiraanne nuti sirma isaas lan akka musaafiraati. Hundi keenya biyya hambaa keessa faffacaanee jirra. Du'aa'ii nuti bakkee bakkee teenyee walii goonu wallaahi wabillaa rabbiin hin qeebalaa. Iznii rabbiitiin yaqiinan rabbii keenya qabannee, tawhida dhugaatiin rabbii keenyatti amannee rabbii walii kadhannaan rabbiin immoo nurraa qeebalaa. Rabbiin nu haa milkeessu. Amma du'aa'ii xiqqoo isinii gochuun dhufe inshaa Allah. Bismillah, alhamdulillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. Yaa rabbi rahmata nu godhi, yaa rabbi rahmata nu godhi, yaa rabbi nuuf araarami. اللهم ارحمنا، اللهم اهدنا، اللهم رزقنا، اللهم عافنا يا رب العالمين. اللهم إني نسألك حسن الخاتمة، اللهم إني نسألك حسن الخاتمة يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا وركوعنا وسجودنا وقيامنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صائمنا وسجودنا وركوعنا يا رب العالمين. يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني نسألك من الخير كله ونعوذ بك من كل شر ونعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر يا حي يا قيوم. اللهم إني نسألك الجنة والتقى والهدى يا رب العالمين. اللهم إني نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا يا رب العالمين يا حي يا قيوم. يا ربي umrii dheertuu riskii bal'oo si kadhanna yaa rabbi, marhabaa nu jedhi, umrii nu dheeressi, riskii nu bal'isi yaa rabbii kiyya. Afiyaa keenya bareedduu kan nu kennite walitti nu dhaabi yaa rabbi. Dhibee dandeenyeen baay'ee nurraan kaa'e yaa rabbi, dunyaa kiraa nu rakkisiin. Hiriyoota koo warra dhaggeeffatu kana mulu yaa rabbi, ajaa isaanii baasi yaa rabbi, azaa isaanii kaasi yaa rabbi, nu milkeessi yaa rabbi, dunyaa diiniin nu milkeessi yaa rabbi, addatti nuura qalbiitti maana yaa rabbi nu kenni yaa rabbi, taqwaa nu kenni yaa rabbi, tooda irratti kan nu dhaabi yaa rabbi, ati kadhatamaa nutti kadhattu gooftaa koo yaa hayyuu yaa qayyuum yaa mujiiba da'awaat yaa samii'u du'aa yaa rabbi, ati kadhatamaa nutti kadhattu gooftaa koo yaa rabbi, addatti nuura qalbiitti maana yaa rabbi nuu kenni yaa rabbi, taqwaa nuu kenni yaa rabbi, yakina nuu kenni yaa rabbi, istiqaamaa nuu kenni yaa rabbi, sodaa kee nuu kenni yaa rabbi, nama eessumaa jiraate sodaatu yaa rabbi nu godhi yaa Allah, addatti nuura qalbiitti maana yaa rabbi kiyyaa ati nuu kenni yaa rabbi, wakiila daaja nu baasi yaa rabbi kiyyaa yaa rabbi, bakka jirutti nu eegi yaa rabbi, hamtu nurraa qabi, keerii nutti qabi, kan rakkate rakkina keessaa baasi. Kanaaf yaa rabbi, afiyaan rakkataa jiru dhukkubsate yaa rabbi libaasa laafiyaatti uffisi yaa rabbi, ka beela'e beelaa baasi yaa rabbi, du'aa keenyaaf rahmata godhi yaa rabbi kiyyaa, ka qabanne keessa yaa rabbi barakaa nuu kaa'i yaa rabbi, ajaa keenya baasi, ajaa keenya kaasi gooftaa ko yaa rabbi, waliif rahmata yaa rabbi nama walii godhi nu kaasi yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi, rahmata kee nu godhi, nu illee warra rahmata walii godhu yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi kiyyaa, du'aa keenya nurraa qeebali yaa rabbi, du'aa keenya marduudan godhin yaa hayyu yaa qayyuum yaa samii'u du'aa yaa rabbi, ati kadhatamaa nuti kadhattu, nuti wallaaloo, nuti dilaa'oo yaa rabbi, ijji keenya bishaanii, garaan keenya midhaanii gooftaa ko si kadhannaa, marhabaa nu jedhi yaa rabbi yaa Allah, du'aa keenya nurraa qeebali, nu jaalladhu, nurraa jaalladhu gooftaa ko yaa rabbi, kaatimaa keenya galgala keenya tolchi yaa rabbi, walii galtee nuu kenni, walii galii nuu toli, khayrii guyyootiin kun qabdu hunda keenya yaa rabbi tokko tokkoon qoodii, dhaggeeffattoota koollee maatii koo warra jira jiru kulli isaanii tokko tokko yaa rabbi ajaa isaanii baasi yaa rabbi, azaa isaanii kaasi yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi, warra du'aa inatti deebite kulli yaa rabbi, waa ittiin jiru miskiina faqiira maan beeku yaa rabbi, du'aa isaanii tokko tokkoon qeebaliif yaa rabbi, waan isaan hajaman siif rabbi beeka, hajaa isaanii kulli yaa rabbati muraada isaanii guutiif yaa rabbi, umurii isaanii naa dheeressi, riskii isaanii naa bal'isi, waa yaadanii walaa ga'an, waa sodaatan immoo kulli rabbi najaasinaa baasu, gala keessan galgala keessan rabbi haa tolchu rabbi. Na'am, rabbi keessan jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.